Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa mawala wa ba'da. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hordoftoota qaqqaalii, jaalatamtoota keenya kan fagoo fi dhihoo jirtan, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isin waliin haa jiraatu. Rabbii yaadaa fi muraada keessa Rabbi isin haa guutu. Waan isin dhibaa Rabbi isin haa laaffisu. Waan isin rakkisaa Rabbi isinirraa haa kaasu. Waan isin yaachisaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala furmaata isin haa taasisu. Diina ummata keenyaa Rabbi nurraa haa balleessu. Bakka buutee isi Rabbi dhabama haa taasisu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala khaaliqu samaawaati wal ardiin na karadhaa jee. Natti waywaadhaa jee, waywaata keessa Rabbitti guddisa. Mee bakka jirtu Allahumma alayka bizzaalimiin jee. Allahumma alayka bizzaalimiin alladhiina yuqattiluuna awliyaa'ak, Allahumma qattilhum taqtiilaa, cadhibhum tacdhiibaa jee Rabbi karadhu. Sii galaa miti. Dhugumatti qalbii tee qulqulleessi, Rabbii keetitti karadhu. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa na karadhaa jeesan karadhu. Ilma namaa kadhachuu gabaabse, khalaas, ni gaha. Tadilarraa ilma namaa gaafanne, bilisummaan harka Rabbii jirti. Sii galaa miti. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nuuf haa dirmatu. Waan hedduu na gaddisiise keessaa, yeroonii fi mootummaan ammaa Itoophiyaa gaggeessaa jiru kun, mootummaan biltsiginnaadha. Irra hamaa mootummaati isin hin jennu, wahiif isin hin jenna. Bilaashitti lafaa kaaniitiin miti. Akkamitti namni mee Rabbii sodaadhaati. Duraan dursee obboleettii Juhar dukkaana isii irratti cufanii, qabeenya isii waan godhan godhanii, isiillee sodaachisanii akka godhan godhan. Takkaa mootummaan wayyaanii dabre kuni ummata keenya, aktivistoota keenyaa fi ummatoota keenya, qabsaa'ota keenya yeroo hedduu maatii isaanii hin tuqan. Namuma barbaadan san agartee kallattiin isaanii olii wal qabee jiru san qaban, ajjeesanii sanuma ajjeesan. Sababaa namoota saniitiif firoottanii fi maatii waan ja'amu yeroo hedduu isaanii ajjeesan takkaa hidhan hin agartu. Irra guddaa namoota isaan afoo bahee, dirree bahee isaanii wajji wal loluu fi isaanii wajji wal qabu yeroo hedduu kana ummata kana ajjeesuu fi hidhaan hidhuu keessatti wayyaaneen dalagaa turte. Haa ta'u, lamaanuu mujrima, lamaanuu shayxaana. Haa ta'u, laakiin immoo mootummaan biltsiginnaa irra hamaadha wanni isin hin jennuuf, masgida keessa nu jirti wanni isin hin jennuuf, mana keessa nu jirti wanni isin hin jennuuf, maatii keessa nu jirti wanni isin hin jennuuf, irra hamaa zaalima gartee paartiiti. Irra hamaa ummata gartee ummata Oromoo irra fixuudhaaf irra gartee karoora mijjaa irra qabuuti gisee jennu, obboleessa Yahyaa Bashiir rasaasa afuriin nama gartee waa'ee siyaasaa keessa hin seenne, waa'ee siyaasaa keessa illee hin makanne, obboleessa Yahyaa Bashiir rasaasa afuriin dhahu maaltu barbaachise? Kuni qabsoo Oromoo if duubatti deebisa? Qabsoo Oromoo tarkaanfii takka if duubatti hin deebisu. Qabsoo Oromoo ni finiinsa malee. Gaafii Oromoo cimsinee gaafii Oromoo gaafachuu nutti jabeessa malee, ummata Oromoo mirga isaanii falmuurraa daqiiqa takka if duuba nu hin deebisu. Wantoonni akkanaa nu sodaachisu. Kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessa nu dubbatee jira. Fastakhaffa qawmahu fa'axaa'uuhu jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Gaafa gartee Nabi Muusaan alayhi salaatu wassalaam Fir'aunaan ummata ajjeesuu dhiisi, ummata hidhaan hidhuu dhiisi, Rabbii kee sodaadhu, gabbartii Rabbiitiif qulqullaa'i, Rabbii qofa gabbari, ummata fixuu dhiisi, ummata ajjeesuu dhiisi, hayyoota ajjeesuu dhiisi je'ee afoo dhaabbatee yoo dubbatu, Fir'aunni ummata coccollee, ummata jajjabaa, ummata ciccimaa, dargaggeessaa fi ummata gartee silaa hawaasni qabu ijoo hawaasaa ajjeesaa ture jechuudha. Maaliif kana godhaa ture Rabbiin nu dubbatu? Fa'axaa'uuhu akka isa jala deemaniif, akka harka isatti kennaniif, akka namni isa sodaatuuf godhan jee. Laakiin Rabbiin immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa falaa takhaafuuhum wa khaafuuni in kuntum mu'miniin jee. Jara kana hin sodaatinaa. Jara gartee abbaa irree tokkollee hin sodaatinaa jaa Rabbiin. Anuma qofa na sodaadhaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Ajjechaa osoo gartee magaazina beektaa? Magaazinaan gannu cicciibsitanii gannu cicciibsitanii mataa keenyarraa haga gartee qeensa miila keenyatti osoo akkasitti magaazaan garte akkasitti addaan nu kuttanii wallaahi dhugaa ummata Oromoo keenyaatiif daqiiqa takka if duuba hin deemnu duuba. Yahyaa Bashir maatii isaatii miti Oromoo guutuu osoo wali qabdanii gubdanii daqiiqa takka gaafii Oromoorraa daqiiqa takka haqa mirga Oromootirraa daqiiqa takka if duuba hin deebinu duuba. Kana hubadhaa. Kuni dinniina isinii haa ta'u duuba. Beekaa keenya ajjeesuun, daa'imman keenya ajjeesuun, guddaa keenya ajjeesuun, hayyoota keenya ajjeesuun, dubartii teenya gudeeduun, imaamattan keenya ajjeesuun, qeesota ajjeesuun, abbootii amantii ajjeesuun, dubartii ajjeesuun tokko daqiiqa tokko itti qabsoo tanatti gartee irree fi hamilee nuu dabala malee wallaahi thumma wallaah daqiiqa takka if duuba nun deebisu duba. Biltsiginnaan dabballeen biltsiginnaa dabballeen biltsiginnaa biltsiginnaan dhaggeeffadhaa dhaggeeffadhaa addunyaa tanarra zalaalam hin turtan. Yoo jiraattan amata 70 jiraattan. Yoo jiraattan amata 80 jiraattan. Yoo jiraattanii umrii Rabbi isin dheereyse amata 100 jiraattan. Yoon tan amata 120 jiraattan. Sanii olitti totorraataniituma akka namutti dulloomtanii addunyaa tanarra dhabamtan. Dhaamsi isinii qabu namoonni ilmaan Oromoo kan muslimaa taatan kan biltsiginnaa tahuu filattan maqaa Rabbiitiin maqaa Rabbii gaditti yaaminsa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam haqarratti ummata isaa isaaniif godhee yaame. Yaaminsa Rabbiitiin subhaanahu wa ta'ala isin yaama duuba. Yaa ayyuha alladhiina aamanu istajiibuu lillaahi walirrasuul. Yaa isaanowwan Allaahaa dhugoomsitan, yaa isaanowwan maqaa Islaamummaa himattan, gara Rabbii fi gara Rasuulaa awwaachuu deebi'aa duba. Gara Rabbii deebi'aa. Dhaamsa obbolummaati. Yoo arraan tana haala kanaan fuula Rabbii dura dhaabbattan, osoo obboleeyyan keessan ajjeefaman, osoo sheekkootiin teessan ajjeefamtu, osoo ulamaan teessan ajjeefamtu, osoo obboleettiin teessan gudeedamtu, osoo haati teessan gudeedamtu, mootummaa cubbuu, mootummaa zaalimaa, mootummaa haqaa kan hin tahin, mootummaa baaxilaa, mootummaa kana deeggartanii yoo haala kanarratti duutan. Walaa tarkanuu ila alladhiina zalamuu fatamassakumu naar jee Rabbiin. Irkoo teessan zaalimatti hin hirkatinaa jee. Rabbiin zaalima hin deeggarinaa jee. Sababaa zaalima deeggartaniin Rabbiin ibiddilleen isin tuqataa jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Fatamassakumu naar. Balaan ibiddaa isin tuqatti. Azaabni jahannam isin qabata jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yaa nama gartee Rabbii fi Rasuul dhugoomsite. Man aamana bilisaani yaa macshara man aamana bilisaani yaa nama arraba isaatiin ani laa ilaaha illa Allah Muhammadun Rasuulullah Rabbiin kiyya Rabbii haqaan gabbaramaa tahe tokkicha fakkaataa hin qabne tokkicha wahitti hin qixxoonne jechuu namni amantu wallaahi wa rabbal kaaba irraa hin si dinniina irraa hin si dhaaba mootummaa biltsiginnaa mootummaa dhiiga ilmaan Oromoo fixaa jiru dhiiga ilmaan Oromootiin qaama dhiqachaa jiru mootummaa kana osoo deeggartu yoo duute khaatimaan te akka si baddu beeki duba. Khaatimaan te akka si baddu beeki duba. Mootummaan kun mootummaa diinii fi duniyaafillee hin tolle. Mootummaan kun mootummaa siifillee hin tolle. Atilleen ka isa deeggartu irraa hafuuf hin teessu duba. Ganaadha ulamaa'ii tee sheekkoowwan kee tokko tokkoon ajjeesee fixee diinaa islaamaa akka hin baranne si godhuu deema duuba. አንድ ሃይማኖት፣ አንድ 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 ሃይማኖት፣ አንድ ሃይማኖት፣ አንድ ብሔረሰብ፣ አንድ maal jettaan አንድ flag maal jettaniin afaan Amaaraatiin na jalaa galee አንድ ባንዲራ፣ አንድ ሃይማኖት፣ አንድ ባህል፣ አንድ ፖለቲካ kana jalatti si galchuu deema. Sabaa sablammootni wanni jedhamu dhabamuuf deema. Amantii mirgi amantii wanni jedhamu dhabamuuf deema. Ani sii dhaame. Yaa man nama gartee afaaniin Rabbii dhugoomse, ha qalbiidhaan Rabbii hin dhugoomsin yoo taate qofa ka mootummaa kana jala deemu duuba. Ha afaaniin Rabbii dhugoomse, ha qalbiidhaan Rabbi ittiin amanin qofa ka mootummaa osoo obboleeyyan isaa akka gartee baalatti akkana harcaasee qalu, osoo harcaasee ajjeesu osoo argu namni mootummaa kanaaf harka dhoytan. Wallaahi, fuula Rabbitti xiqqeenyi isin qunnamuuf deema duuba. Illaa man taaba, yoo nama Rabbii gara Rabbii deebi'ee toobate malee. Mootummaan kun mootummaa amantii keessaa si baasuu taa'u. Mootummaa namooma keessaa si baasuu taa'u. Namni du'aa jiru kuni obboleeyyan keetii miti, haadhowwan keetii miti, ilmaan keetii miti. Hagam takka garaa jabaattee mootummaa kana deeggarte. Hagam takka sammuun tee dhiiga Oromoo kana gannaquu si qeebalte. Hagam takka osoo Abiyyiin osoo ilmaan keenyatti roorrisuu footoo isaa baadhattee deemta. Hagam takka namticha kana deeggaruuf jecha ilmaan Oromoo arrabsitee, ilmaan Oromoo dhakaa itti hartee, ilmaan Oromoo gartee gabbaatee arrabsita. Hagam takka gosummaan, hagam takka biyyummaan, hagam takka shanyummaan dhugaa Rabbii irra ati gosummaadha filatte. Dhugaa Rabbiitirra ati gartee dachii irraa uumamte itti deebi'uu tana gartee ati irra filatte. Dachii ati irra dhaabbattee gabroottan Rabbiitiin itti gabroomsu jirtu tana wallaahi itti galuu teessa duuba. Itti galuu teessa duuba. Qabeenya ati qabdu kun wallaahi umrii tee zalaalam addunyaa tanarratti si hambisuu hin deemu. Mootummaan ati harkaa qabdu tun mootummaa yeroo gabaabdutti si harkaa bahuu deemtu duba. Mootummaan dhugaadha khaaliqu samaawaati wal ard. Maaliki yawmi ddiin. Maaliki naas. Rabbiin mootii addunyaatii fi aakhiraati. Rabbiin mootii mootootaati. Rabbii san gabbari, yaa nama Abiyyii gabbaruu jirtu. Yaa nama Abiyyii akka Rabbitti gabbaruu jirtu. Yaa nama Abiyyii akka Rabbitti gabbaruu jirtu. Aboo, shirkirraa deebi. Wallaahi, shirkii keessa jirta namni Abiyyii akka Rabbitti gabbaruu jirtu. Namni Abiyyi akka nabiyyitti dubbii isaa malee dubbii nama biraa dhagahaa hin jirre. Dubbii Rabbii fi Rasuul dursi duba. Yaa nama Abiyyi akka Rabbitti gabbaraa jirtu. فعليك بتقوى الله, sodaan Rabbii sirratti haa jiraattu. Yaa nama Abiyyi akka nabiyyitti gartee jecha isaa akka hadiisatti fudhattee jiruu teenya keessatti jiruu ta'eef balleessaa jirtu. Wallaahi, khaatimaan si badurraa sodaadhu. Immaa ilmaan keetu si ajjeesa. Immaa summiidhaan si ajjeesan. Immaa haala fokkotaan duuta. Immaa makiinaa hamtuutiin duuta. Immaa immoo harka keetiin if ajjeesta. Immaa immoo maraattee addunyaa tanarraa dhabamuu teessa. Dhiigni ilmaan Oromoo si dhiisuu hin taa'u. Dhiigni ilmaan Oromoo hirriiba sitti dhiisuu hin taa'u. Wallaahi, dhaamsa obbolummaatiin si dhaamu jiraan. Jibbaa ilma namaa takka hin qabu. Haalli itti jirtu kun yoo haala kanaan duute, haala fokkota irratti du'uu deemta. Haala khaatimaan itti si baduuf du'u deemta. Yaa nama gartee nabiyyi Rabbii, rasuulli Rabbii nabiyyi kee, Abiyyiin nabiyyi keetii miti. Abiyyiin nabiyyi keetii miti. Nabiyyiin keenya rasuula Rabbiiti صلى الله عليه وسلم. Ergamaan nutti ergame nabiyyiin keenya Muhammad صلى الله عليه وسلم. Abiyyiin Irra gartee nama mujrimaati. Abiyyiin irra nama badaa hamaa addunyaan tun baadhatteeti duuba. Irra nama Rabbii biratti subhaanahu wa ta'aalaa yoo gara Rabbii deebi'ee toobatee gara Rabbii deebi'e malee irra nama gartee dhabama addunyaa tanaa si dhabamsiisuuf deemu duuba. Yoonii fi dhiigni Oromoo si sakraanse qofa Abiyyii ka jaalattu duba. Yoo dhiigni Oromoo si biratti gannaqamaa jiru, yoo si biratti gartee bishaan ta'e qofa ka Abiyyii deeggartu duba. Sanii achi namni laa ilaaha illallah jedhu, Muhammadun Rasuulullah jedhu, Wallaahi walaa tarkanuu ila alladhiina zalamuun ayanni takkittiin qofti sii gaha. Nama dhiiga namaa gannaqu, muslima haa tahu, kaafira haa tahu, hin deeggarin jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Walaa tacaawanuu cala al'ithmi wal'udwaan wal'udwaan Rabbi ajaja Rabbii didaa jirta. Wallaahi namni Abiyyii deeggartu ajaja Rabbii didaa jirta. Wallaahi wa rabbal ka'ba maqaa Rabbii sii kakadha hunnu. If qulqulleessuu siin hin jo'an. Namni Abiyyii deeggaraa jirtu ajaja Rabbii didaa jirtaa beeki. Jal'inarra filachaa jirtaa beeki. Karaa haqaa dhiistee jal'ina filachaa. Walaa ta'aawanuu. Rabbi ajaja baase. Walaa ta'aawanuu wal hin gargaarinaa. Alal ithmi dilii irratti wal hin gargaarinaa. Cubbuun nama ajjeesuu olii cubbuu tamitu hafe obboleessoo? Cubbuun obboleeyyan kee ajjeesuu olii cubbuu sanii gadii tamtu jira? Cubbuun obboleettiin tee gudeedemuu cubbuun sanii ol tamtu jira? Cubbuun haati tee ajjeefamuu olii cubbuun sanii ol tamtu jira? Cubbuun dubartiin teenya ajjeefamuu olii cubbuun sanii olii tamtu jira? Cubbuun imaama manatti seenanii ajjeesanii jaartii isaa waliin ajjeesuu olii cubbuu tamtu jira? Cubbuu tamtutu si hafe? Cubbuun masgiida 35 olii jiisanii barbadeessanii kaan gubuun cubbuun tanaa olii eessatti hafte? Cubbuun Rabbiin eenyu namni Rabbii gaditti hagartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin gaditti waan hin gabbarinaa jechuuf karaa nu godhaa jiru eenyu beeytanii? Dubbiin siin galle dilaarra masgiida Rabbii, mana Rabbii akka nuti hin dheeynee Rabbii keessatti hin gabbarre yeroo fedhan laayisana hin qabdan, waraqaa ragaa hin qabdan, wanni maappii hin qabdan, seeraan hin jaaramne ja'anii masgida Rabbii jiisan. Tun takkittiin siif hin geessu mootummaa kana deeggaruu dhabuun. Wallaah ummata kiyya sii dhaameetiin jira. Haala kanarratti yoo duute fuula Rabbii dura haalli itti dhaabbachuu teessu wallaahi thumma wallaahi yaddeessaadha. Namticha mootummaa isaa jalatti amata 2 osoo hin geenye masgiinni 40tti qixxaawu kaan gubatee, kaan barbadaawee, kaan jiifame duuba. An sii dhaameetiin jira. Yoo fayyaa qabaatte sii dhaameetiin jira. Yoo gurra qabaatte sii dhaameetiin jira. Yoo ija qabaatte sii dhaameetiin jira. Ragaa kan barbaadda kanaa olati. Badii inni dhiiga inni gabbuusee gaccoree ajjeesaa jiru san hunda takka takkatti irraa gaafatamu teessa fuula Rabbiitti duuba. Irraa gaafatamuu teessa. Maaliif? Yaadaanis gargaartee jirta. Harka keessaa qabda. Sagaleenis gargaartee jirta. Harka keessaa qabda. Qabeenyaanis gargaartee jirta. Harka keessaa qabda. Itti gaafatamuuf teessa. Umriin tee sababaa kanaan si gabaabachuu teessa. Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam. Wanti umrii namaa addunyaa tana keessatti osoo inni lubbuudhaan jiru umrii gabaabsu takka balaa addunyaa tanatti itti buusuu taa'u, namni nama miidhu umriin isaan barakattu. Namni nama miidhu qabeenyi isaan barakatu. Namni nama miidhu deeggaru qabeenyi isaan barakatu. Ilmaan inni dhalu ilmaan isaa fi ilmaan hin ta'aniif bineensatti ta'uu ta'an duba. Ilmaan isaa bineensatti ta'uu ta'an. Qabeenyi inni nyaatee dhugu summitti ta'uu ta'a. Zulmiin nama miidhuun nama ajjeesuun addunyaa tana keessatti dallansuu Rabbii wanni jarjarsee addunyaa tana keessatti balaa akkasitti buusu godhu hadiisa sahiha Rasuulli gabaasee duuba. Waan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam irraa nu dinnine keessa namni nama miidhu, namni nama zallamu, namni nama ajjeesu, namni nama lubbuu namaa baasu, wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aala qixaata isaa balaa isaa itti jarjarsu yoo jiraate nama nama miidhutti jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Mootummaan kun guyya tokko hara buufachuun taa'u duuba. Ni gartaa miti amma lolaatti baname. Lolam Ameerikaan ganaatti banuu teessi. Afrikaan ganaatti banuu teessi. Addunyaan ganaatti banuu teessi. Biiti Itoophiyaa sun akka hin duune akka hin jiraanne nurraa godhanii sodaachuu jira duuba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala sababaan badii nama tokkootiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nu qabaa jira duuba. Fedhii nama tokkootiif jettanii haqa Rabbii, haqa Rasuula alayhi salaatu wasalaam, haqa gabroottan Rabbii irra hin ejjetina. Yaa jabbiilee, yaa dabballee biltsiginnaa, yaa nama laa ilaaha illallah jettan Rabbii keessan sodaadha. Isinii dhaameen. Amiin jee bakka jirtu. Rabbi si haa qajeelchu. Rabbi nuti hunda haa qajeelchu. Rabbi haqa nutti haa qunnamsiisu duuba. Rabbi haqa nu haa agarsiisu ummata keenya. Rabbii mootummaa zaalimaa kana qabaa jabduu isaati Rabbi nurraa haa qabu. Amiin jee. Rabbi hin tursiisini nurra yeroo gabaabdutti Khaaliqu samaawaati wal ard. Amiin jee. Wallahi du'aa'iin tee ni qeebalamti. Du'aa'iin nama zallamame ni qeebalamti. Yahyaa Bashiir yoo jiraate bakka jirutti amiin jee jeen. Obboleessa isaa rasaasa afuriin dhowan duuba. Du'aa'ii tee tanaan miidhama obboleessi kee miidhameen miidhama ayyooleen teenya gudeedamteen ayyooleen teenya ajjeefamteen miidhama ilmaan keenya guyyarraa reebamaa qalamaa ajjeefamaa jiraniin yaa Rabbi miidhama isaanii san ni garta. Yaa Rabbi nun hongeessin. Namni miidhame du'aa'iin isaa qeebalamtu malee hin taane jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli Rabbi miidhamtoota keessatti na laalaa jira Rasuulli alaihi salaatu wassalaam. Rasuulli Rabbi ummata miidhame waliin Rabbiilleen subhaanahu wa ta'aala feetu kaafira tahi feetu islaama tahi Rabbiin nama miidhameef akka tumsu Rabbi subhaanahu wa ta'aala ofii isaatii dubbate. Bi'izzatii jabeenya kiyyaan kakadhee jee wa jalaalii guddina kiyyaan kakadhee jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala la'ansurannaki wallaahi siifin tumsa jee Rabbi subhaanahu Rabbi kakate Rabbi ofitti kakate yaa nama miidhamte wallaahi akkanatti hin haftu yaa nama itti dukkanoyte wallaahi siif ifna na taati hin dukkanoyte hin haftu yaa nama gartee hidhamte wallaahi hidhaa keessatti hin haftu hidharraa bahumaaf teessa. Nabi Yuusuf alayhi salaatu wassalaam waggoota hedduuf Rabbiin hidhaa keessatti isa gartee leenjise duba. Hidharraa na baasi. Eega Rabbiin hidharraa isa baase booda Rabbi subhaanahu wa ta'aala mootummaan zamana san ture waan inni laaqaa ture anaatu qixxeessa anaatu wal qulqulleessaati anaatu tolchaati na shuumi je'een Rabbi mootii isaatiin yeroo san keessatti itti gaafatamaa diinagdee na godhi jeen. Rabbi ja'alni alaa khazaa'ini al-ardi inni hafiidhun aliim. Yaa Rabbi itti gaafatamaa hogganaa diinagdee na taasisi ministeera diinagdee na taasisi ani beekumsaan itti qaba dandeettiin itti qabaati yaa Rabbi na taasisi je'een jechuu. Amiin mootii isaatiin. Jawaar Mohammad rakkoo as deemaa jirtu tanaaf furmaataan isinii qaba sababaa jee qofaa fedhe duwwa. Oromoo fi Oromiyaaf sabaa fi sablammootaaf furmaataan isinii taha sababaa inni je'ee fidhame Jawaar. Jawaar garaa isaa guuttatuuf Itoophiyaatti hin galle. Jawaar Aangoo barbaada Itoophiyaatti hin galle. Barsiin jee nama Jawaar hin geenyeetu mootummaa gaggeessuu jira, mootummaa Ameerikaa. Nama Jawaar hin geenyeef asitti Ameerikatti quba harka fillee sadarkaa biyya Ameerikaa kana bulchuu jiran. Nama beekumsaan sadarkaa Jawaar gahee hin geenye. Nama collummaadhaan sadarkaa Jawaar hin jirre. Nama beekumsaan sadarkaa Jawaar hin jirre. Nama jeenummaadhaan sadarkaa Jawaar hin jirre fillee Ameerikaa akka gaggeessu godhaa jirra duuba. Osoo Ameerikaa keessatti hafe sadarkaa ol aantummaa koongirasii, sadarkaa senataraa ta'uu danda'a Jawaar osoo Ameerikaa jiraate. Aangoo osoo barbaade. Aangoo irraa jabduu qabachuu danda'a. Laakiin ummata isaa waan itti quudhu dhabe. Bineensa nu nyaachaa jiru kana arge. Bineensa nu ficcisiisuuf karoorfate kana arge. Bineensa halkanii guyyaa dhiiga ilmaan Oromootiin jiraachuu malee, dhiiga ilmaan Oromootiin jiraachuu, duutii gartee akka waan itti dhuftu yoo dhiiga ilmaan Oromoo hin xuqne akka nama gartee gaaza makiinaa malee hin deemne mootummaan kun duuba. Kana argeetii biyya galeetiin yoon danda'e filatamee, yoon dadhabe gorsaa biyya sanii tahee jiraadha je'ee isinii jecha biyya dhaqe duba. Namtichi kun sii jecha hidhame. Namtichi kun sii jecha ummanni isaa ajjeefamu jira. Guyya takka gabbaatee Jawaar Muhammad hidharraa nu haa baasi jechuudha hifatte dubaati. Inni guyyaa hunda jireenya keetiif jecha mana hidhaa san keessatti sakandi sakandiidhaan hidhamaa jira. Ati daqiiqa takka isaaf jecha immoo yaa Rabbi hidharraa nu baasi jechuu dadhabde. Mee qalbii Rabbitti rarraatun, qalbii Rabbitti dhihaattun, maqaa Rabbii 99n Rabbii kee kadhadhu. Yaa Allah jeenaa waliin. Yaa Khaaliq, yaa Raaziq, yaa Mawlaana, yaa Jabbaar, ويا قهار ويا عزيز ويا متين يا مالك الملك يا خالق السماوات والأرض يا فارج الهم ويا كاشف الغم يا إله الأولين والآخرين ويا رب المرسلين يا إلهنا يا حنان يا منان يا ربنا ويا خالقنا ويا رازقنا ويا مولانا إله الأولين والآخرين يا لطيف يا رحمن يا رحيم اللهم يا مالك الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار القهار المتين يا سلام يا صبور يا شكور يا رؤوف يا لطيف يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام برحمتك نستغيث اللهم برحمتك نستغيث اللهم فك أسرانا اللهم فك جوهر محمد وفك أسرانا وأسر المسلمين وجميع المسلمين اللهم فك أسرانا اللهم فك أسرانا اللهم فك أسر الأمر كل الأرميين اللهم فك أسرانا يا رب العالمين اللهم فكهم يا رب يا الله يا رب Jawaariin hangafi hidhamtoota keenya hidharraa nuu baasi, biyya teenya bilisa nuu baasi, ummata keenya nagee nuu baasi, zaalima nu jadduu dhabamsiisi, bakka buutee isii nulleen garsiisini, dhabama isii taasisi ya Allah. Rabbii kadhadhu, harka Rabbii dura qabadhu. Namni maqaa Rabbiitiin kadhatu Rabbi irraa hin dhabu. اللهم يا الله يا ربنا dabballee jabbiilee biltsiginaa yaa Rabbi qaceelchi, hin abaarruuti, yaa Rabbi qaceelchi, yaa Rabbi if beeksisi obboleeyyan keenya jarri kun, yaa Rabbi if yaadachiisi jarri kun obboleeyyan keenya, yaa Rabbi si kadhanne, jara kana if yaadachiisi, if beeksisi, yaa Rabbi haqa qunnamsiisi, nuti illee haqa nu qunnamsiisi. Obboleeyyan keenya kun miidhamuu hin jaalannu. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, obboleeyyan keenya kan akka tarkaanfii irratti fudhannus hin jaalannu. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, isaan beeksisi, yaa Rabbi if yaadachiisi, yaa Rabbi karaa haqaa isaan qunnamsiisi. Yaa Allah, yaa Rabbi, hidhamtoota keenya hidharraa nuu baasi. Yaa Rabbi, gumaa dhiiga ummata keenyaa nuu kafali. Yaa Rabbi, nama ummata dhiiga keenya buuse, nama ummata keenya rasaasaan gartee itti dhukaase. Yaa Rabbi, nama gartee ummata keenya badii takka malee hidhatti guure. Yaa Rabbi, nama ayyoolee teenya gudeede. Yaa Rabbi, nama dubartii teenya ajjeese. Yaa Rabbi, nama xiqqaa guddaa keenya ajjeese. Yaa Rabbi, jabaa suma, yaa Allah. Yaa Rabbi, yaa mootii haqaa. Yaa Rabbi, yaa mootii moototaa. Yaa Rabbi, kan xiqqaa guddaaf rahmata gootu. Yaa Rabbi, abbaan jabeenyaati. Yaa Rabbi, ummata keenya du'eef rahmata godhi. Yaa Rabbi, ummata keenya hidhaa jiruuf rahmata keetiin isaanii dirmadhu. Yaa Rabbi, kanu fixaa jiruuf, kanu ajjeesaa jiruuf, kanu gubaa jiruuf, kanu barbadeessaa jiruuf, kanu dhabamsiisaa jiruuf, yaa Rabbi, sitti himanne. Yaa Rabbi, sitti himanne. Yaa Rabbi, akka gootu siitu beeka. Yaa Rabbi, kun fayakuun itti nu garsiisi. Ammumaan tana, yaa Rabbi, jabeenya kee qiwwaa ni beeyna. Yaa Rabbi, jara kanarratti ajaa'iba qudraa teetii nu garsiisi. Yaa Rabbi, jara zaalima kanarratti ajaa'iba qudraa teetii nu garsiisi, yaa Allah. Yaa Allah. Namni taraa sadi yaa Allah jedhe Rabbi irraa hin dhabu. Yaa Allah. Allahumma alayka bizzaalimiin. Yaa Rabbi, warra nu miidhaa jiru, warra dhiiga nu gannaqaa jiru, warra ummata keenya ficcisiisaa jiru, warra ummata keenya gudeedaa jiru. Yaa Rabbi, sitti himanne, wallah. Yaa Rabbi, sitti himanne, yaa Allah. Yaa Rabbi, nutti hin callisin. Yaa Rabbi, nurratti hin laalin. Yaa Rabbi, nuuf laali. Yaa Rabbi, nurratti hin laalin. Yaa Rabbi, nuuf laali. Yaa Rabbi, si jecha obsine. Yaa Rabbi, obsuu dadhabne. Yaa Rabbi, rahmata kee garaa irraa hin murannu. Yaa Rabbi, badii zaalimtoota obsuu dadhabne. Yaa Rabbi, obsa nun ficcisiisin. Yaa Rabbi, qabaa qabduun qabaa teetiin qabi. Yaa Rabbi, qabuu isaaniitiin umrillee nu dheereysi, yaa Rabbi. Yaa Allah. Yaa Allah. Yaa Allah. Je'i bakka jirtu na waliin. Lallabii je'i. Rabbii keetitti waywaadhu. Yaa Allah. Yaa Rabbi, si malee takkaa nama biraatiif sujuudnee hin beeknu. Yoo si malee takkaa namaaf sujuudnee hin beekne, yaa Rabbi, arraan tana nu dirmadhu. Yaa Allah, takka arraba kanaan si malee gabbarree nama biraa yoo hin beekne, yaa Rabbi, si kadhanne. Yaa Rabbi, yoo si jecha Qur'aana Rabbii qaraane, yoo si jecha guyyaa takka salaanne, yoo guyyaa takka si jecha soomanne, yaa Rabbi. Yaa Rabbi, dalagaa gaarii saniin si dhihaanne, yaa Rabbi. Yaa Rabbi, dubartii teenya gudeedarraa dhaabi. Yaa Rabbi, ummata keenya ajjecharraa dhaabi. Yaa Rabbi, ummata keenya hidharraa nuu baasi. Allahumma amiin. Allahumma amiin. Yaa Rabbi, nagayaa fi rahmata kee rasuula keetirratti nuu buusi. Du'aa'iin salawaata hin qabne hin qeebalamtu. Allahumma salli jee bakka jirtu. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربي ندندهاتي mootummaa haqaa, mootummaa Rabbi jaalatu, mootummaa Rabbi beeku, mootummaa safuu qabu, mootummaa amaanaa hin nyaanne, mootummaa ummata isaa hin nyaanne, mootummaa ummata isatti gartee rasaasa hin dhukaasne, mootummaa ummata isaa, sabaa sablammoota isaa, hawaasa isaatii tolu, gabroottan Rabbiitii tolu, bineensa addunyaa tana keessaatiif illee tolu, beeyladaaf illee tolu, namaa fi sa'aaf illee tolu. Rabbii mootummaa akkasii, ka Rabbi sodaatu, ka Rabbi beeku, ka haqa Rabbii beeku, ka haqa gabroottan Rabbii beeku, ka amaanaa Rabbii beeku, ka amaanaa gabroottan Rabbii beeku, ka akkasii Rabbi nu afuu haa dhaabu duuba. Ka akkasiitiin Rabbi bakka nuu haa buusu. Mootummaa kana dhabama Rabbi isaa haa godhu. Aamin jee. Mootummaa kana dhabama Rabbi isaa haa godhu. Mootummaa zaalimaa. Mootummaa zaalimaa. Yaa Rabbi, wallahi sitti hin jabaatu. Wallahi Rabbi sitti hin jabaatu. Yaa Rabbi, Allahumma arinaa bihim ajaa'iba qudratik. Yaa Rabbi, dandeettii tee, qudraa tee, mallattoo jabeenya keetii, aayata kee jara kanarratti, yaa Rabbi, nu garsiisi, yaa Allah. Yaa Rabbi, zaalima ummata keenya fixaa jiru irratti jabeenya kee, yaa Rabbi, yaa Rabbi, sababaa jabeenya keetii kanaan, yaa Rabbi, mallattoo du'aa'ii tanaa, yaa Rabbi, nu garsiisi. Yaa Rabbi, mallattoo du'aa'iin tun qeebalamte, yaa Rabbi, gabaabdutti nu garsiisi, yaa Rabbi. Yaa Allah, Rabbii waywaata jaalata. Rabbiin anaa fi ati seete Rabbiin waywaata kee kanarraa jaalata. Rabbiin waywaadhu Rabbitti subhaanahu wa ta'ala. Allahumma yaa Allah, yaa Rabbi, bobbaa teenya nagoo godhi. Yaa Rabbi, gala keenya nagee godhi. Yaa Rabbi, haasida hisdii teenya, yaa Rabbi, haasidaa fi hisdii warra haasida warra ija hamtuun nu laalaa jirus, yaa Rabbi, sitti himanne. Yaa Rabbi, warra gartee cabina keenya barbaadu, yaa Rabbi, sitti himanne. Yaa Rabbi, warra hongoo teenya barbaadu, yaa Rabbi, sitti himanne. Yaa Rabbi, warra dhabama keenya barbaadu, yaa Rabbi, sitti himanne. Warra ajjechaa keenya barbaadu, yaa Rabbi, sitti himanne. Warra gartee nu ajjeesuu barbaadu, yaa Rabbi, sitti himanne. Yaa Rabbi, nu tiisi. Alaa mana keenya tiisi. Maatii keenya tiisi. Gabrottan kee tiisi. Yaa Rabbi, sitti himanne. Yaa Rabbi, sitti himanne. Warra ija budaatiin nu barbaadu, yaa Rabbi, nurraa qabi. Warra waanyoo qabu, yaa Rabbi, nurraa qabi. Warra gartee haasidaa hisdii garaan isaa suma kadhachuuf nutti garaan isaa gubachuu jiru, yaa Rabbi, qaceelchi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, tokko nu godhi. Afaan tokko nu godhi. Haqa irratti tokko nu godhi. Dhuga irratti tokko nu godhi. Yaa Rabbi, dhuga irratti warra walii tumsu nu godhi. Tokko tokko keessa warra as jirtan yaadaa fi muraanni keessa Rabbi isin haa guutu duba. Waan gaarii Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, dhaggeeffadhu gaa, du'aa'ii takkaa umrii tee namni siif hin godheen si godha, aamin jedhi. Takkaa du'aa akkanaa namni si godheen beeku. Yoo jiraates alhamdulillah. Du'aa'ii takkaa namni si hin gooneen si godha, dhagahi. Waan Rasuulli dila arraa kadhate dhaggeeffadhu. Gaarii Rasuulli kadhate. Gaarii Nabi Aadamirraa jalqabee waan gaggaarii addunyaa akhira sii toltu nabiyyootan Rabbii kadhatan, gabrottan Rabbii gaggaariin kadhatan, waan gaggaarii isaan kadhatan hunda Rabbii sii haa kennu atiifillee. Aamin jedhi. Waan gabroottan gaggaariin kadhatte, waan Rasuulli gaarii inni alayhi salaatu wasalaam gaarii inni kadhate hunda, toltuu inni kadhate hunda, Rabbi si haa kennu, Rabbi si haa qunnamu, aamin jedhi. Hamtuu Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam irraa maganfate, hamtuu ambiyoonni Rabbii irraa maganfatan, hamtuu gabroottan Rabbii gaggaariin irraa maganfatan, hamtuu ilmaan Aadamirraa ilaa amma jirutti gaggaariin horteen Aadam gaggaariin irraa maganfatte Rabbi sirra haa tiisu duba. Magan magan mootummaa Biltsiginnaatiin, magan mootummaa Abiyyiitiin, magan irraa maganfanne Rabbi irraa nu haa tiisu. Rabbi balaa isaa jalaa nagee nu haa baasu. Rabbi balaa isaa isumatti haa deebisu. Mootummaa Biltsiginnaa balaa inni nurratti karoorfataa jiru Rabbi isumarratti haa deebisu. Aboo, umrii tee gammachuu malee gaddaan Rabbi hin beekin duba. Umrii tee ulfinaa fi wayyooma malee, tokko tokko as keessa jirtu ka aamin jechaa jirtu. Rabbi iimaanaan si haa bareechu. Rabbi sodaa Rabbiitiin si haa bareechu. Rabbi haqa Rabbii sii kannee haqaati qabdu mirga kee sii deebisee mirga keetiin Rabbii caalamaa gabbartuu Rabbi si haa taasisu duba. Rabbi gartee durummaa ati booda isii hiyyummaa hin qabneen Rabbi si haa gammachiisu. Fayyaa booda isiin dhukkubaan itti rakkattuun osoo hin taane, fayyaa booda isiin dhukkubni hedduu si rakkineen Rabbi si haa badhaasu. Durummaa dhuma hin qabneen Rabbi si haa badhaasu. Iimaana booda khasaaraan hin jirre Rabbi si haa badhaasu. Fayyaa booda dhukkubni hin jirre Rabbi si haa badhaasu. Nagee booda gartee rakkoon hin jirre Rabbi si haa badhaasu. Rabbiin iimaana booda kufriin hin jirre Rabbi si haa badhaasu. Aamin jedhi. Bilisummaa booda gabrummaan hin jirre Rabbi si haa badhaasu. Ilmaan keetiif haadha Rabbi si haa taasisu. Ilmaan keetiif abbaa si haa taasisu. Abbaa manaa keetiitiif haadha manaa si haa taasisu. Haadha manaa keetiitiif abbaa si haa taasisu abbaa manaa. Haadhaa fi abbaa manaa, haadhaa fi abbaa keetiif ilmoo gaarii si haa taasisu. Hamtuun ija hamtuudhaan si laalte ta gaara laalte haa Rabbi haa taasisu. Hamtuun ija hamtuun si laalte ta aduu laalte Rabbi si haa taasisu. Ifitti qari ija hamtuun yoo si jiraatte naa waliin qari suuraa kana kunnoo. Rabbi sihirii si jirtu Rabbi sirraa haa hiiku. Falfala sitti hidhan yoo jiraate Rabbi daqiiqaa tanatti Rabbi sirraa haa hiiku. Obboleessoo, arra Rabbi nu kaasee du'aa nu goosise. Fedhii Rabbiitiin sossoo jirra. Ka fedhii tanaas akka du'aa Rabbii kadhannus nu laafise Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Rabbi ammallee nu haa laafisu. Aboo Rabbi nu haa awwaatu. Qara imee nama falfalli itti hidhamu yoo jiraate, ijji buudaa yoo siimeeti jiraate, yoo ijji butaa si jiraate, naa waliin du'aa tana je'i. أعوذ أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان هامة ومن كل عين لامة. جي bakka si dhukkubu yoo jiraates if qabi bakka san bismillah, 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 bismillah jettee hogguu sadi dhaggeeffadhu. Eega bismillah hogguu sadi jettee booda أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر hogguu sadi irra deebii jee. Bakka si dhukkubu san qabadhu. Ilkeen si dhukkubdus, afaan si dhukkubus, onneen si dhukkubdus, أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر، أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر، أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر، أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. وقلت تربة كزي حاسد المنما، حاسد جني، حاسد شيطانا، حاسد أولا، حاسد ماتي، حاسد فرا، حاسد قرتي وانيو سجرت ربي سرها خاص. إجانا ما تستي بوتي ربي سرها خاص. جي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جي ربي اتما كان فردو. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. جي أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. يا ربي كلماته قوتوته إنك أمن سنين. يا ربي تي خمخي ناتيس، يا ربي ناتيس ستي مقام فدا. مال الرا شري الدنيا تنجرت هند الرا ستي مقام فدا. أكس جتشورا. أما قاون قوتو قل الله قل أعوذ بالفرق علينا وجه. قل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نية مالتين قرات يو إجنا ما سنيات، يو سحري ست قرن، يو فلفل ست قرن، نية سنين ربي خي خرط نولين. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. وقصدي قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بإذن الله تبارك وتعالى. فالفليس الجروس الجنماتيس budaan Rabbi si keessaa haa baasu. Ijji hamtuudhaan si laalte ta gaara laalte haa taatu duuba. Ifitti qaree galgalaas qulaa dureeffadha gusadii. Qulaa dureeffadha gusadii. Ijji budaa biltsiginnaatii fi budaa gartee jinniitii fi insii takkalleen sin tuyxuun sin jee hin sodaatin. Toohida qabaadhu boo, irkoon tee Rabbiidha. Irkoon tee biltsiginnaa miti. Irkoon tee mootummaa zaalimaatii miti. Rabbi irkadhu. Rabbii kee karadhu. Shirkirraa fagaadhu, zinarraa fagaadhu, qumaararraa fagaadhu, nama arrabsurraa fagaadhu, nama hamaturraa fagaadhu. Rabbii kee qofa qabadhu duba. Waan Rabbii jee qofaatu si qunnama. Warri wanni Rabbiin si qunnamti jee sirraan haa olamtu. Wanni Rabbiin sin tuuxi jee Rabbiin sin tuqu duba. Yaqiina qabaadhu Rabbii irratti subhaanahu wa ta'ala. Bi'iznillah biitii teenya ni bilisoomti. Mootummaan kun ni caba. Bi'idhnillaah. Bi'idhnillaah. Rahmata Rabbiitiin ummanni keenya bilisoomuuf ta'a. Insha Allah. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Maqaa Rabbiitiin namni Rabbitti waywaatu hamtuu fi sharriin ilma namaa takka illee isaan geessu. Rabbii kee irkadhu. Kana gaa, baarakallahu fiikum, jabaadhaa, amileen murinaa, bilisoomnee jirra. Bakka jirtu istighfaara heddummeessi. Nagee Rabbi isin haa baasu mootummaa zaalimaa jalaa. Nageen na jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.